Gammadu baay'ee. Dhugaama. Mee akkamii fuutamuu fi qalbii maaltu si fuudha jedhee bara otoo karaa baatee galtu hunda nama biraatiin maqaa kan keessi balleessanii qalbii maaliin fuuta jedhee bara. Maali kan keessu maqaan haasaa maara. Yeroo waa siin haasa'e maqaa kee waamuun ni sun nama maqaa kee waamu qorataa irratti moo naan jedhu. Maal jechuudha? Sila maqaa nyaadha siin jenne qoy. Siin barreessine reen? Maal jette? Hai. Okay, rakkoo hin qabu, kootu siin jeen turre? Hojjettee taatee dhufuu amma. Maal hojjedhe ree? Atuu iyyuu nuuf hin jenne, maal hojjedhe hin hojjenne. Dhufuu ree. Garuu atiin marqaa jettee immoo waay marqa marqi koo simple bar. Dhufuu ree siin jedhe kaa. Ee. Wallahi. Dhugaa. Dhugaa jechuun maal jechuudha? Oolmaan Hai. jirta bro. Dhufuu amma. Ee. Garuu dhiisi, hirribanna qabaara. Baay'een dadhabeera. Hirriba na qabaaraa? Ee wallahi, jechuun beekamu. Wallahi jedhe. Wallahi jechuun beekamu. Garuu ijji kan kee waan hirribni qabeeru fakkaata. Kanaafuu naan dhufee malkaa yaadde garaa maaltu fuudhee galamu, ija maaliitiin gala? Galamu. Okay, hadha rafii, boru kootu la. Hirribni yoo sirraa bade, yoo dhuftee hirriba na qabeera hin nyaadhu yoo jettee, yoo mana xaaree halkan kana yoo hojjedhe. Hirribanna qabeera hin nyaadhu hin jedhu, bakkuma bultimaatti barbaada wanti si bade. Hirribanna qabeera hin jedhu. Deebee deebee sa'aatiin keenya sun gahinnaa jedheetiin berka sodaadhe. Sa'aatiin keenya kun amma asirraa yoo jalqabne sa'aatiin keenya gahinna sun hin ga'a. Hin bule moo hin gale? Hin gale moo hin bule? Fakkii akkamii nama gaafata namni keenya kun, wallaahi laazim. Maaliif yeroon dhufee? Dhugaa iddoomiin bultaa kootu. Amma yeroon dubbii haalaan sitti himu rakkoo qabu moo eeggattu nyaadhu, yoo hirribni si qabe sirratti kaanaan hin jenne. Yeroo mana kee dhufe immoo buli. Buli bubee tokko tokko qabaaf jettani. Kunni uummanni YouTube irra nu oofa kaasirra yoo akka jedhe. Kijiba jechuudha. Laa wallaahi. Takkaa kijibaan bulchinu. Jaarsa qabaattee, jaartii qabaattee, jinnii taate buli naan jennaan wallaahi hin galu, nan bula. Nam tokko kana booddee dhagaate. Haasaa Amaariffa kanaan beeku addaa guyyaa addaati. Ati nama mana meeqadha hixa qoy? Waan naqu mana namaa utuma naqee jechuudha. Buli jedhamnaan hin galu ishin jedha. Jammar fiiddaa bar akka nama saree marattee itti olma kaatee deemu malee dhimman qaba malee. Anaa bultuun siyaame malee haa deemtuun siyaame. Keenyaa dhaarratti walii gallee bultuma irratti guyyaa ribni sirra hin jire kottuu naan jette. Ila laalu nama mubee. Ani guyyuma jalqabaa iyyuu ija walii irraa rabbi nu hambisu. Haa deebitee galtuu fi ka siyaame. Ah, Yoo ani osoo anuu bulinii siin jedhee buluu qabda ture bar. Laa ilaa haala kanaan Dr. Asliin jedhe dhugaadha kaa, yoo rakkoo wayii qabaatte malee akkamitti dhiiftee baate naan jedhe. La hawla wala quwwata keete utuma ani lakki jedhe. Ishi jedhe jedhe haasee haasee. Ishi utuma ani hin bulin jedhe buluu Waliin naa qabattee, waliin naa qabattee guyyaa biraa. Namni manni miidiyaa kanaa rabsaa dhugaadha. Ishi jedhe dubbadhu dubbadhu. Deemu malee jette, deemu malee, deemu akka keessummaa dhuftee kaatee deemtaati. Namni keessummaa mana namaa dhaqee deemu malee jedha. Ammaan keessummaa manuma kun dhufaa Jedhe yeroo meeqarra deddeebi'ee haga aana adii siin jedhan siin galu. Sa'aatii kan dhufanii ajjala jirti laa tokko. Maal Dhufanii deemnaa jennaan deeman jedhan. Amma dubara lama dhufanii amma. Kaa kushiina kana qodaa miiccan jedheen. Kaanii qodaa miiccan. Deemnu malee jedhan hin deemna gaa jennaan barrii baneetan deemaan jiru. Hin bullatu jedhe bulaa jedhan. Si sodaatee naan jedhan. An maali gogaa bineensaa ofirraa qabaa kana sodaata. Sodaatu. Wallaa akka jira koomentii jira bar. Doktor Biiftuu ilaalamtee qubamtu maalan sodaadha? Maal sodaadha? Yooma jagna taate. Jagnummaan dhabe amma rakkoon jiru maa inni jagnummaa dhabudha. Dubartii namni bakkee keessa fiisee qabee daffaraa jiru mana dhaqee ka'ee Ishi. Amma marqaa nyaachuu hojjetamuu danda'a amma doktor? Dhadhaa ofii ofii sii jedhee kaasoo si'uu sodaadhaa raamma. Eh? Hadhaa moo taadhaa sana moo Eh. biraa eessatti godhu. Anuma hin ta'in jedha Arsenaaliin tokko jedhee wallaa dhugaa anuma hin ta'in jedha namni hundi. Anuma hin ta'in immoo inni. Anuma hin ta'in jedhee wallaahi na arrabsuu keessu dhiironni. Waamii waamii. Dubbiin hadhaa marqaan fakkaattu onnee tana na rifata akkam. Dubbii marquma. Wallaahi. Utuu isin ta'e hordoftoonni koo maal gootu? Qaxxanii dubartiin marqaa si nyaachiftee muuzii ni namni daabboo ni namni. Dhuguma jaa wallaahi. Muuzii nyaatte daabboo nyaatte maal taferee mabee? Mar. A'uuzu billaahi. Keessummaan si jammarri fruitii nyaatee marqaa nyaatee biddeen waan jiru waan abbaan itti kenne nyaatee. Nyaatee ka'ee deemuun iyyuu ani utuu udduu keessa na waraananii isin tusiniitii maal gootu? Yoo waa yoo ilalal yoo bule bule yoo hin bulle hin deema akki an beekullee akkas. Marqa nyaattanii, fruitii nyaattanii, wanni dhugan, wanni nyaatan guutuu isin dhiyaata. Quuftanii kaatanii baalageedha. Utaaltanii baatu deemu malee jetti isiin. Deemu malee jettanii baatu taa'i buli jedhamu. Badii koo biratti bareera. Mee wallaahi jedhe. Maal barreessaa jiru fila hordoftoonni kee maal barreessaa jiru mee naa dubbisi. Wallaahi silkii biraatiin jala isin ilaali wanti isaan barreessan waan baay'ee. Adurreen foon biraan bultuu jedhan. Ni dogoggoree buluu qabaa. Buleera soo gaafa dura buluu keessaa iyyuu buleera. Gurbaa afaan qofa taate. La hawla wala quwwata. Ila waan jedhu. Ati nyaattee tumaanii nyaattee baate moo mubee koo mubee miskiina koo yoomuma siif galaa. Dubartiin gaafa nama nyaachifte wayii jira duubaan. Ani jechuun wallaa koomentii tokko tokko bar koomentii ijoo ijoo ta'e sii dubbi'anii jechuun kan keessaa nama godhatu. Mucaan na cufte. Doktor Maayinaa dabaluu didde qoyi. Ani immoo Sii jechaan si bilbila gosii kanaa dhabe aaraa. Mubee. Wayyi. Waan asitti balleesse dhiifa. Hin bilbillee ani. Ana immoo. Ballee. Yaa. Nanana qabeessa. Dhugaa suuta yaa. Ila tokko waan siin jedhu laali. Kun mala hamaa wayii sii dhahe. Suuta yaamii nyaadhuu jalaa badii. Maal jechuun maal nyaatee bada? Hayii. Muudiin garuu gubbee. No, wallaahi mubeen jechuun akka uummanni TikTokitti yaadu kanaa miti baay'ee zawee. Akka isin koomentii fi waan hundaa haasoftan kan oduu hin ta'in bataam miskiina namaati lafatti. Ilaamee inni kun wanti darbe darbeeraati. Nama akka kootii kana dubartii maal jetti? Akka dubartii tokkotti atamma nama akka kootii gowwaa joonjiis ta'u wama barbaade jedhime. Dhufee nyaatee dhugee kabajaan waamame jedhee. Wallaahi dhugumaan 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 namuma miskiina. Wallaahi. Wallaahi an akka kootti bexaam iddoo qara qabu caala iddaa sii kenna. Yaani dubartiin waan kanaan jaallatti nama dhufee nyaatee dhugee intala deemu kana faaraadha baan. Warra si arrabsaartan. Networkiin keeti moo kan kooti? Lakkii annan jira of dhaga'an jira sin dhaga'an jira. Ishi amma dhuftee. Ara kootiititti amalli kan kee dhugaa rabbii naa ta'ee jira. Dhibbaan dhibbatti. Mee dubartoonni naa barreessaa dhiironni deema doofaanaan jedha jedhee deeme. Bagan doofe. Dubartoonni maal jettu? Yoo isin nama tokko manatti waamtanii naan dhufee marqaa nyaatee muuzii nyaatee daabboo nyaatee waa hundaa siira waan arge lafarraa fixee ka'ee nan gala malee eegale. Maal jettuun? Sirriitti nyaachisi haa rafuu miskiina kanaa. Maal jechuudha? Naqu. Nan bule. Mucatti mubee anuu asumaan si hima an arsiidha. Biyyi isii eessa? Mubee. Mubee maqaa nu nyaate. Maal maqaan keessan kallacha isaarra jira moo? Isinumti ka bakka argitanii ba'aa argitan balleessaa deemuu bartan deemaa balleessaa. An garuu gaa beekumsaa itti fakkaate. Olisha! Kottu ka geemii taphanna. Ela yoon si injifadhe. Beekumsa keessa Adabbii dhaggeeffadhu. Yoon si mo'adhe marqaa tolchitee fiddee dhuftaan. Yoo ati na mo'atte waan ati barbaadu fideen dhufa. Walii gallaa? Ammoo qixaati lamaffaa. Kanuma shaaworiidha qixaati lamaffaa. Akka hin galle waan beektuuf. Guys, namoota saamii. Family sadiin baay'isaa nama hoosisaa tapha kana. Waan hin taane jalatti hin barreessinaa. Tap tap godhaa. Guys, Yalla guys. Triple family. Best of three dhalle guys. Sadiin baay'isa guys. My fam. My fam tap tap godhaa. Adam. Kiyya faamiliin koomentii malee waan takka. Tap tap godhaa. Faamilii. Deebitee kolfitaa. Maal taate? Maal taate Musi? Tap tap godhaa guys. Faamilii. Copy link. Yoo doktora bira dhaqee marqaa nyaadhee ka'ee daabboo nyaadhee waan hunda nyaadhee ka'ee bahuun faaraa na godhe ishi faaraadha. Araadoon dhaqaa. Ani maa fida bira ani ko an nama arge bira fidamoo? Just checking kun dhufeera akka hojii qaba. Mubee qixaatii an adda si qaxxa'u. Ayyee. Atumaan nama tap tap godhaa jiru. Abaaboo sadii kennaa. Guys. Abaaboo lama kennaa. Abaaboo Nam tokko namni biraa nam tokko namni biraa ababaa takka afeera. Ababaa takka guys. Family ababaa tokko. Yaa Allah. Yes. D4 ilaal. Sadiin baay'isa guys. Family namoosaa please. Triple. Family triple halkaniin akka nan deemsisne ana immoo qixaatii hamaa wayii qaxxa'uun barbaada. Guys, Inni sadii qaxee garuu baay'ee dirqama. Please, na dhaqqabaa, na dhaqqabaa, na dhaqqabaa, guys. Triple, my family. Wayii fen jedheen. Queen, thank you. Family. Doctor, my doctor. Family sadiin. Sadiin baay'isa, guys. Family sadiin. Wayii family kan koo kanaa. Ali, my Ali. Ati daqiiqaan dhumatiin. Thank you, Ahmad. Sadiin. Family triple. Triple, my family, tap tap godhaa qaa. Ali follow naa godhaa. Dr. Biqiltuu follow naa godhaa. Hundumaa follow naa godhaa. Doctor, eessa deemte kaa glove naa buuta? Okay. My family. Musliyaa, Dr. Jimmitti, Kingi Gurbaa, Mu'ee follow naa godhaa. Tap tap godhaa qaa. Adabbii tokkoffaa. Nama gaafa duraa jaallattu. Nama gaafa duraa bismillaa jettee irratti lubbuu kee dhabde. Waa hunda hin saaxillu. Nama gaafa duraa meerkurii si dhabsiise sana nutti himta. Seenaa hojii. Kakattee. Tokko lamaffaa. Akkatti jaallatti, eessatti akka jaallatte, akkatti ol bartan, akkatti meerkurii kee dhabde, waa hunda isaa daraddarta. Guys, qixaati lamaffaa. Qixaatii lamaffaa shaaworii galta. Sadaffaa siin immoo abshiir. Shaaworii masan gala malee. Marqaa amma marqaa hojjettee fiddee dhufta. Liveiidhuma irratti fiddee dhufta. Liveiidhuma irratti wajjin nyaanna. Jammaar liveii osoo hin jirru hagamiin bilchaata yoo xiqqaate maal bilchaachuuf sa'aatii 2 na fudhata bar. Sa'aatii 2. Rakkoon qabu. Nan eega. Akkam eegdaa? Nan eega. Wallaahi nan eega. Sa'aatii namni marqaa nyaachuu koo barbaadda 3000 naa guutaa. Family. Liveiidhuma irratti hojjettaa, liveiidhuma irratti fiddee dhuftaa, liveiidhuma irratti nyaannee, liveii cufannee manaan si gee deebi'a. Atta cuftare gisee manaan dhageettu. Maalan jedhe rakki liveiidhuma irratti nyaannee liveiidhumaan mana si geessa. Ee, akkas jedhi. Dubbiin akkas bareeddi. Qixaatiin geenne baay'isawee. Bataam sorry. Waay, amma nan gahaati. Ali, Dr. Biqiltuu gloveii qabdaa. Namni achi na tumuu barbaadaa jirtu miti, amma dhufee na tuma tokko. Sadiin baay'isa, guys. Double.